Kiisii arfan keessa kaawwatee dhufe silaa qoonqoon hin ajjeestu bari. Turreen kee kiisii afur qabaa gurree. Lakki isa sana odoo kiisii arfan keessa kaawwatee dhufe qoonqoon hin ajjeestu mucicha. Ture silaa bannaate gurreen araada dhabe birrii walitti baay'isteeti. Walitti baay'isteet mana keessa firfirsitee gidduu keessa suragaati. Kiisii tokkotti surree birrii kaawwattii, kiisii tokkotti akaawii kaawwattii, kiisii tokkotti dinnicha kaawwattii. Kiisii tokkotti mashoroo kaawwattii. Mataatti iskiriiptoo suuqqatti. Mataatti iskiriiptoo suuqqatti. Assalaam. Jawweetui birrii 2,000 tokko innaa sadaka 5,000 kudhan minaaminni baay'eedha mitiilee. 5,000 zarazara 5,000 yookiin 3,000 zarazara birrii tokko sanatti. Hacee nooni gooftaa goo'eessaa dhuftareef dhuftee. Inni gurgurumti horsiisee. Hacee koo. Ani hin beekon. Gadi baafna bisa rakkoon qabu. Ana caaluun tuqina. Birrii tokko zarazaree jechuudha. Kiisii garanaa keessa kaawwata. Isa malee hin jiru bakka magaalaa Gincii keessas ta'ee bakka kamiyyuu deeme namni isa malee hin jiru. Yaadoo. Kiisii yoo laaltu garanaa waxxaramaa achi waxxaramaa. ጓደኛን nufe maaloo. ጓደኛን. Olgalchi maaloo ansaa dubbanna bannaata ansaa barbaadaa jirra. Kootu seeni. Seergameera fudhadhu kootu seeni yoo seente. Bulbultanii mee. Andee anaafsi brother. Deemina mata. Eeshiyan. Maaloo garaana dhukkubee dhugaa rabbii bayyesuus ciiseen kee nugaa waaqa. De anaafsiis makeenya ilakka annaa biraan seeni. Akkami amma ittiin barree liiftii minaamina tuqattee innaa buute isaa eenyu kaffala minaamina jettu. Itoophiyaattis immoo akka nun awwaarranne adaraa nasiilee rakkoon qabu. Itoophiyaan sabanyaa qaba raddaatii qaba barcuma kaawwattee keessa teessi liiftii Itoophiyaa keessa dhugaa rabbii. Ani guyyaa meeqa maali dandan namni seenee barrii gosa. Yemir ara warri Itoophiyaa naqaedha maal taatan indee liiftiin maaliif? Baloo brother. Anaaf miti beesaaniif kenne. Dhiisi bakka. Yoom lakka Elena irratti. Tasa rakkoon qabu tasa kenname normaalu. Kennameera bakka chaa'u. Inni yaadee kenne አመሰግናለሁ ደርሶኛል ብራዘር ጠዋት ይደርስሻል። ወይ inni immoo ati jookifaa minaamina fudhattee mana suura dhattee kaate maalidha? Maayikii bakka batee kaatee baasanii fakkaatee tokko inni agarsiisu garuu maqaa namaan dha'u. Maali garuu ante saamunaan maal si godhe saamunaas uffattee godhatte maali? ጓደኛ Kootu seeni mee liivalii 25 seenu fargite miti? ጓደኛ qaba gadi lakkisinaa kufuu danda'a qorraan hoos bira jiraatee obaasa. Asitti qaba. Sosti gabaa yoo irratti li gabaa koonu. Sosti qallaali. Qaba Achee koo maaloo viidiyoo bayyaadoo koomaa miti. Inni haamisti dhañi koomna. Ani waan biraa jechuun dhufne galatoom jechuun man dhufe viidiyoo bayme. Gadi bayme fuula kee ilaalla. Fuularraa waa dubbannaa qottu. Fuula laalaa somnaas gadi bayme. Goddanyaa qottu. Atu qottu. As gadi bayi akkana gadi bayi fuula laalaa somna. Yoo fuula laalaa. Face to face te asoo wayya. Maala godhagaa godha tokko. Innamma seenee hin cima laalamma tokko. Qotu seenee amma laala. Afurri wayii galeera manicha. Afur. Noora. Dhagaa bulaa bakka Gari ta'i. Family dhagaa bulaa halkan gaarii. Rafaan jira. Maal? Mangaa keessa maaltu jira taati? Mangaa keessa maaltu jira? Rafaan jiran jedhe abdi. Irriban naqabe. Barbaadaa jira moo maali? Irriban naqabe abdi. Maalan beekan mangaagat so'oo. Maalan. Hin dabalee. Ilkaasi dhukkubaa itaadde. Irra kanneen.
Liiftiin hin jiru kaa Itoophiyaatti wanti isa rakkisu hin jiru abdii liiftiin hin jiru. Inde malee. Jira gooftaa. Gooftaan jira, boolee jirra. Abdii nagaadha kaa. Eessa jirtu boolee jirra jedha. Amamoo? Gooftaa. Ganam. Maaltu ganama? Firijii keessa kaa'i kaa. Firijii keessa kaa'i. Dhiisoo kan maqaa sana Deliverii fiduuf argitanii? Haacee gurree. Wayyee abdii. Deliverii fiduuf argitanii? Kaampaanii diliverii achitti hundeessaa jiru bari kaampaanii diliverii. Lakki maal deliverii finna abdii? Deliverii sii fidanii maal beekan waan isaa waan naanii ganamettanii. Yaabdi. Goota koo maalumaan jedhee koo ibsirumti isaa. Eessara kutti maam dabta taa'i. Gooti koo qeerransoodhaan. Qeerransoo. Ilkaan dhukkubu gaafa Darrafee. Namna jala jira eegaa ishii namna abdii. Nama jala jiru akkanii akka nama jala jira. Eeyyuudha. Gashi. Qorrattan sinii tuqa. Isti tokko tuqaa jedhi. Abdiin irree hin beeka. Taaddeeffaan akka arganiif kun irratti taa'u godheera. Fayyee brother. Jirta. Amma naa dhufe kun olaal. Ameen. Asii gibee antee. Brother sidaayedha. Caaluun sidaayee hin beekne dhiifama. Ana bar nambarree. Mamoota qoonni keessa ilmiinaaf jiraadhaa Itti baasi beekoon. Bakka. Acee. Abdii. Anti homaan jirtu. Nuuf qalchi qaama bakka nuu dhufe beekta. Ergisin deemtanii inde Maal malee. abdii sodaanne. Inaa sofna. Maaltu dhufee taadde? Anti nuuf kalsha garuu irri kaantu mas ilaalanii nyaatta. Hirbaata kee? Durii nyaadde. Nyaatee dhufe. Nyaatee Guyyaatti meeqa nyaatu Itoophiyaatti? Nyaatee dhufe. Guyyaatti meeqa nyaatu? ati yeroo biyya turte meeqa nyaachaa turte? Ati yeroo biyya turte meeqa nyaachaa turte? Dhala garuu ati waan hunda ati koshoroo Irraanfadde yaani. lakkoofsa isaa maatti beektas. Gaafan galee amma meeqa nyaadda irraanfadde beektaan anda gadde. Amma achi kaa kubziin hin jiru amma kubziin hin jiru biddeenuma jira. Ammas kubuzii nyaattee moo gurreen gaata dhiiste? Koyati waan. Gurreen tuqin mannaate. Paraataan hin jiru amma achi. Ruuzii kanayyuu barbaaddee argatta beektaayi. Maal kadamachuu barbaacha? Waan makka ruuzii kanayyuu mana yeemanii takkitti jira amma ishee achi baate ishee argatta ganaa. Keedhaa galatan malaam. Atu kadam jechuun asii fakkaatan mataadha. Jechuun gaana meeqa nyaadda Acee maal teette? Kubuziin maayidhaa maqin jira ifa naaf hin taane beektaa hin beektu moo? Ajeen rakkoon qabu. Niitorkii keenyame. Ni dorgina. Ani immoo ibsaa sin irratti fadeessee. Ibsaan hin badu nati gooftaa kun. Acee. Yeroo Taadde Gatiin dabalee moo akkasuma bannaan? inni kun Keessaan numti tokko. Keessaa dhimti tokko qaba. himne Maqaa biraan beektanii maqaa isa fayyadamtu sin. hin darbe. Ani dura jennee mee gurreedhaan nuti akka obbolaatti asitti himnu tiktookiin kee jalqabaa kaasee hanga dhumaatti hin darbee barri bochaa isa jedhu ta'uu qaba jennee. Jalqaba hin darbee bitaa jettee kaata. Erga jedhee booda Yeroo jalqabaati abdii yeroo jalqabaatiif jechuudha akka isaaniitti akka gaadanyoota keenyaatti
yeroo jalqabaatiif innaatiin nannummaa isaanii namni ayfoonii qabate anadha. Namni silkii tachii qabate. Ayfoonii osoo hin ta'in namni silkii tachii qabate. Akka eenyutti? Akkuma gaaddanyootaatti. Keessa jiraannu kunis? Ati yaana jechuudha. Aniifate yaana jechuudha. Ati ganaadha, ati kichuudha koi. Ati kichuudha, ankeen dubbanne koi ganaa dubbanne. Ati koi ganaadha. Ahaa. Koi, bilbila ishii dhagaa maal maalti Ayfoonii. ishiin dhagaa keessaa baasanii waan ta'eef tarjeessan maalidha koi maqaan ishii? Maalidha abdii ishiin maqaan ishiin dhagaa keessaa baasanii chaarjiitti godhan? Tashiimoo? Maalti immoo maal jedhamti immoo maalti miidiyaadha? Abdii gaafadhaa abdiin itti fayyadamu. Maalta? Maalti? Yaa maaltidha? Erga guddaa Kan Abdii waggaa baay'ee qabate abdii gaafadhaa. yeroo nannummaa Abdiin waggaa baay'ee qabate abdii gaafadhaa. Dhugaa waggaa baay'ee chaarjesine. Qeerrantiin dhagaadha bar. Qeerrantiin bee dhagaadha. Qeerransoon dhagaadhaam. Qoonqoo keessaa darbeel kaan bu'aa waan ta'e. Abdii yeroo Itoophiyaa miti. Yeroo motora laatu tureera. Inni yeroo kan abdiin maa jira akkas? Nama marrummaan keessaa darbeel kaan itti bu'u. Qeerransoo adogo. Maqaan taatee qeerransoo gurre kana booda qeerransoodhaanii. Antaate? Taatidha moo? Qeerransoo jedhanii. Isatti si dogoggorsiisuudhaaf gurreedhis. Ta'uu qabasi. Anachee kan addas na edem garuu. Maali moo? Maali abdiin? Maali ante akkamitti xiyyaara seentee ati shaantan gatii waraa jaalletta maal taate ante? An biraa jijjiiri kanaa miti. Achee maali ante adooko maalo amma akkamitti bartee? Aceen nama lama ta'ee dhufe dhanka shaantaa bichaan ta'e nama lama ta'ee dhufe wambarii irra silaa wambarii lakkoofsan taa'u miti re jennaan mucaan achi darbeettee jiran tokko as nagaajii mucaan Murtaa kotas ta'ee. Boota kee malee teessee. Gurbaa kotas ta'e. Abdii barreeffachaa jira abdii gachaa. Maali bee? Niitorkii isaanii rakkisaadha. Qeerransoon akkamitti talataa? Niitorkeen isaanii rakkisaadha. Qeerransoo. Garuu taate seenaa qeerransoo ammaatti yaadan jiraama. Waa takkaashee nutti himu seenaa qeerransoo. Hinciniin deemoo. Abdii nagaan waaqayyoo siif haa ta'u jirtaa? Seenaa qeerransoo nutti himee taadde dhufa. Adde maa sosodaattaa rakkoo hin qabu. Lamaan keessa hin bedhe. Abdii nama bichaan irraa qabaa malee lamaan keessa hin bedhe. Sin hin dadhabu. Maalan godhan mana amma maalitti? Isma baga sodaattaa rakkoo hin qabu. Jaa godhi kaa abdii maanni bakka ndee haala fitaan. Lakki dhugaa maali qeerransoon koo jajjabeedha. Goota koo. Goota koo. Jawwee. Ati amma intara gonga. Ennaa gara afaan Oromootti jirtu akkas ta'a. Qeerransoo jechuun goota koo jechuudha. Mee faransaayinaa jira. Wayini acee maalumaan godhamannaa. Nama baatee ammaati. Antee gara safaraa gadi buuneeti. Arras yaadanne. Safara kam? Akkasuma gara safaraa gadi buunee raawwanneeti. Safara kam? Maalii abdii maalii qooqa. Garbuutan.
Gadi buunees bakka waa agarraas yaadanne. Achi goonne. Maal argitan itti maal argitan. Achi nan darbe. Maal argitan. Maal achiin dabartaa si yaadannee jenne maal achiin dabartaa si yaadanne bakka. La yaadatin naarii isaa lakkii. Kana safaraa kan buunee waa agarraas yaadanne. Achi maal argitan jedhiin. Maal argan bee abdii isaanii. Waan argani. Baachuu. Roobni. Taaddee waayee ta'e nageenya isin. Tajoolii kuusii bare kana. Laslaasaa kana. Isuma abdaddeen barbeela tokko naqaan. Harmuzii kana bitanii itti kennan jedhanii laslaasaa dhuganii dhaqee ittiin jedhan birrii qabsii dhaqee deebisannaan iddoo suuqii sana dhaqee birrii harmuzii deebisuu dhaqee raaddee. Harmuzii deebisuu dhaqee birrii qabsiisnee finne harmuzii kana dhaqee deebisuu jedhan. Harmuzii baattate suuqii dhaqee. Ay, laslaasaa kanaaf jaallatte goota. Waan mi'aawu kanaaf jaallatte dha. Kana jamaa yaadadhe wanta taate irratti. Waan mi'aawu kana jaallata miti. Mi'uutii irra jirtu taadde. Lakki jawwee. Mi'uutii taataniittu. Silkii isaanii irratti dawwalame natti fakkaata. Mi'uutii irra jirtu taadde gurre jawwee. Miti miti garuu sagalee isaanii jira. Jirai? Hin jirtan. Itti dawwalame. Hin xalafaman jechuudha anti. Itti dawwalame. Yaa xalafan jechuudha wannaati. Waan mi'aawu kana hin bade jechumaani. Waan mi'aawun jaallata. Osoon sillaale godhu. Dhuguma jaallata waan mi'aawu. Waan sukkaara qabu. Warraaqsee dhuguu jaallata miti keessa. Waan mi'aawu kana sukkaaratti dabalee dhuguu hin jaallata. Akka inni isa nama qabu kana san akkas hin jaallata. Taaddee kana maal taaddee dubbadhu. Nuujimu. Kunoo mateera. Dhuftan.